Hanga jarri Rabbiin hin sodaatan silaafuu hanga isaan gara laafoon shoot nu godha gara laafoon nu waraaba jettee seeran muta'addab ta'uu qabdan. Yellam እንደዚህ ቀልድ የለም እኮ Amaaranyaan akkana hin jiru walitti hin dhiifnu. Dhiirri biroo deemee tumaan inni akkuma barbaade si hojjata galabaabbatamu malee ani hin godhu ani. Wallahi laziim hin godhu ani. Miknaatum isin faayidaa birootiif barbaachuu dandeettan ani immoo akka isaan equality qabatan barbaada. Shamarran baay'ee addunyaa kana jira takkittii ishee akkana godhee jira asirratti ani. Okay? Maalifiyyuu namni tokko waan fedhe yoo ta'e jechuudha, waan fedhe yoo ta'e iyyuu, homa fedhe equality ofii eeggachuun dirqama. Hedduun keessan ijoollee waan baddu baddu hojjettu kana jala deemtanitti push push gootan. No, hin godhan akkas. Bor niitii tiyya ta'uu dandeetti, niitii tiyya ta'uu dandeetti, ta obboleessa kiyya ta'uu dandeetti, ta obboleessa keetii ta'uu dandeetti, gosti tiyya fuudhuu danda'a, okay, firri kiyya fuudhuu danda'a, hin beekamu. Namni tokko jechuudha gaafa duba ila isin wanni beeytan amma ijoolleen fakkeenyaaf hawaalaa birrii hawaalaa irratti akkatti nyaatama maammadoon nyaatu kuni warra yeroo hundaa jechuudha nama kuun yoo nyaatamu kuun callisuudha. Okay, fakkeenyaaf ani birrii namaa tokko nyaadhu, dubartiin irra nyaadhe sun osoo callisuu baatte halkanii guyyaa dubbatti, hedduun isiin dhageetti. Wanni sun bada deemachuu gara kiyyaan. Amma isin asuu takkitti ilaaluu hin qabdan. Dubartiin bor indoomii dalagattee live kana dhufu hedduu meeqa meeqa jira beektanii? Meeqa meeqa jira? Takka lama miti bar, baay'eedha. Garuu yoo tan akkana goone hoo? Yoo tan akkana goone shamarran biroo hin dhuftu. Na waraabanii, screenshot na godhanii, viidiyoo gad na dhiisanii. Inda'um na harkaa mallaxe malee viidiyoo osoo waraabbadhee maal naa qaba yoo san, dhugaa Rabbi. Ani isin na jaalattan na jibbitan, waan badaa yoo isin dalaydan hin dhiisu, hin dhiisu, kana garaan isin haa beeku. Waan gaarii yoo isin hojjettan isin deeggara. Walii gallaa miti? Waslaattan tokko tokko akkanumaan as jala deemtanii maariyyoo maariyyoo hin jedhina. Assuu fida, assuu yoo hin fidin boor ganamallee ittuma deebi'a. Dhugaa Rabbi. Ganama hundaa haga hirribni na qabutti hin dhiisu. Fidaa deema. Lammatuu deebi'ee achirratti nyaadhu. Yoo nyaadhellee waan equality qabu. Equalityidhaan mee sanuu mammartee hin nyaattu. Laala faarinatti shamarran keenna akkuma indoomii itti nyaatan kan beekne live gubbaa ta'anii indoomii nyaatan. Sanuu bar nyaata specialistiidha bara. Shamarran keenya biratti indoomiin specialistiidha bara. Special food number one dha. Wallahi lazim. Maal cooking gochuu beektu irratti shamarran ta'in indoomii siin jetti. Nyaata keessa kanatti tolu maaliin? Indoomii. Nyaata keessa ka dafee si dhaqqu maaliin? Indoomii. Which is vitamin wa? Indoomii. Iluu koo dhufte. Good morning to you, bro. Mee ati mee yaada keenaa kenna, ati nama bilchaate, nama bal'isee yaadu. Mee ati akka hojii xawalwaarraa comment kan dhiisiti. Akka ilma Oromoo tokkotti dubareen takka gaafa waa balleessitu itti dhiifneetuma bira kunnamoo dubartoota ittiin gorsina jettame? Akka comment illee sin rakkifne karaa deemuu barbaadda dandeettafaa ta'a. Yoo lakki itti ittiin gorsuu qabnaa, ta biroo akka waan akkasii akkan hojjanne fakkeenya goone ittiin gorsuu qabna jette, lakkoofsa 1 barreessi. Laa akka barbaadanaa ta'aniin hunda kalu silaa ijoolleen dhiiraa shamarran amma tap tapii akkuma nama rakkatee haguma irraa gad deebi'uuf itti fayyadamanii faayidaaf hin barbaadanii waan nun fayyanneefuu gatii hin qabu itti dhiisuu jette immoo lakkoofsa 2 barreessi. Ammuma irraa kaasan, dhugaa Rabbi. Qo'a ijoollee tultullaa jalaan fotoo namaa laaltee maraattu hin laallu nuti. Ijoollee tultullaa akkanumaan faaxee suura malaaltee tumaanin maraattu hin laallu. Hanga ammaa lakkoofsa 1 barraa'aa jira. Jamiilii qashti jirta nabse. Sanyii namaa qimami. Boontuu kiyya jira. Amma iluu eegaa jira. Lakki waslaatadhan tanaa dhiisii, abban maarii akkasitti haa fayyadamu, jarruu faayidaan qabdu jedhes lakkoofsa 2 barreessu. Lakki shamarran teenna ittiin gorfannaa, itti tumsannaa, ta badii daleetetti cabsinan dhiisu jedhu lakkoofsa 1. Beezela amaan konka ka akkanaa kana ka durriyyeen karaa gubbatti faata isaa irraa fuutee tap tap gootee fi achi deebistuuf fokkata bahi. Akkasitti fayyadamna.